Bismillah, alhamdulillah, wa sallim ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Ubbalayyan kiya, warra nudawatuhu, bakken nu har'a wanni barbannu. Midya nur al-hudahim baytani simmartinu. Biyya keenna ga fayyade, nama keenna ga fayyade, ummanni keenna ka bakkee mara jiru haga irraa fayyadame khayritti gorsuun karaa nagaatitti, karaa islaamummaa, karaa qajeellumaa, karaa ammoo waan ilmii nama barsiisu, shari'aa nama barsiisu, diinaa nabii keenna sallallahu alayhi wa sallam nama barsiisu irratti guddaa hojjetanii warri isa keessa hojjetan obboleeyyan keenna kana rabbi jazaa isaanii haa deebi'u. Rabbi ammoo deebi'eetiin warra rabbiif hojjetu isaan haa taa'isu. Hojii isaanii kanaanillee rabbi ummata haa naffa'u. Zaman ammaa keessatti miidiyaan akkuma isin beeytan faayidaa guddaa qaba. Namni mana ofii taa'eetti ilmii caqasaa. Mana ofii taa'ee mas'alaa gaafataa, mana ofii taa'ee barmoota guddaa argata. Osoo olii gadi hin deemne, osoo hin dararamne. Kanaaf irraa fayyadamuu qabna. Rabbitu nuu fide, rabbin nuu laaffise, ka duraan mas'alaa xiqqoof kaanee olii gadi deemnee yookaan hin argannaa yookaan argannetti taabnu. Ulamaa mana keetitti sii fidanii. Kanaaf rabbi jazaa isaanii haa deebi'u. Wanni kun sadaqaa jaariyaa ta'a. Waan khayrii tokko. Khayriin kun ammoo akka nama keenna bakkee mara gahutti nu marti harka keessaa qabaatuu qabna. Warri abbaan horoon namni ammoo dubbiin danda'u afaaniin namni gorsaan danda'u keennaa kunillee marti nuu keessa harka qabaatuu qaba. Marti nuu sawaaba itti argatuu qaba. Ummanni keenya keessaa fi biyya keessaa fi ala jirtanillee akka wajjin ejjettanii gargaara gootaniif maali? Waqfii isinii ta'a. Wanni asitti na fayyadan wamaa tufiq min khayrin yukhlifullah. Waan isin isa kanaaf kennitan rabbi bakkee isinii buusa. Rabbi anii mara yoo aduun baatu malaa'ikaan lama Allaahum du'aa'ii goote. Allaahum aati munfiqan khalafa. Yaa rabbi oo nama waa kenne bakkee buusiif nama ammoo waa qabate irraa jalaa balleessite du'aa'ii goote. Yoo ati kennite rabbi bakkeessan sii buusa. Du'aa'ii malaa'ikaa kana sii taqabbalama. Kanaaf namni martinuu haga dandeettaniin gargaaruu qabdanii jarri kun akka haga nu beeynutti waan khayrii guddaa biyya keenna hojjetanii waan guddaa biyya hojjetanii miidiyoonni argame kun hundi isaatu faayidaa biyyaa buusee jira, ummata keenna barsiisee jira. Kanaaf itti hirmaatuu qabna waan dandeenyuun. Wanni kun ammoo waqfii nuu ta'a. Namni danda'ee waa as keessa buufate waqfii isaa ta'a. Barmoota kanatti innillee sawaaba keessaa argata. Waan sawaaba argatuuf gaafa inni du'ellee sadaqaa tahaaf akkuma rasuul rabbi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi maaliyaan idhaa maata ibnu aadaman qaxa camaluhu. Ilmi aadam tokko yoo du'e hojiin isaa irraa muramee jira. Illaa min salaas waa sadi malee sadaqatin jaariyaa sadaqaa hin cinne tayaatu. Osoo waqfii wayii bittanii miidiyaa kanaa kennitanii akkuma inni yaa'u masjid osoo ijaarte afaa masjidaa osoo afte waan namni irra salaatuun osoo haroo wayii qotte haroo san akka namni irraa fayyadamutti haroo yoo amma bakkee oolaatitti qotte akkuma namni haroo san irraa fayyadamuun osoo hospitaala wayii ejjechiiftee kennitee biyya sawaaba argattaa jechuudha. Akka namni itti argatuun akkasuma miidiyaa kana namni itti haa fayyadamu nama kennaa waa barsiisu waan khayrii haa barsiisu jechuuf yoo sadaqaa keessa kaa'anne sadaqaa jaariyaa tahaa. Gaafa ati duute in argatta
إذا مات ابن آدم قد عمل له مثلا صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له يعني نمن يودو إيه وجين سائر رائجتا صدقاء تففت مالي يوكا علم دعائي ساقت مالي يوكا علمي برسيسي تففت مالي كنافي كنمرا أفكي ساق أبا أكا غرغارتني وركي ساتف على اللي جنة ربي ميديا كنس كأمو درومي وقفي قد أرغتي إيارتين مرة دروم ربي ساتايسو بيتين اللي بي أمو دي بيتين قفتو هاتايسو وقالت نجم منو هاتايسو بيتين اللي بي نقاه ربي هاتايسو ربي أمو دي بيتين ورى صدقتي في اللي ورى كني في اللي ربي هادبلو صواب اللي ربي هكتبو في. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.